Ashama harka fuunee hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqayyoo isinis akkasuma akka nagaa fayyaa keessan taatan abdiin qaba. Warroonni YouTube kiyyaa faaraa taatan subscribe gochuudhaan na cinaa dhaabadhaa na jajjabeessaa warroonni maatii taatan immoo like naa godhaa isiniin jedha. Innaa bakka eegamtanii saatii gana geessan isiniin jedha hordoftoota kiyyaa guyyaa har'aatu immoo viidiyoo kan biraatii walitti deebinee jirra jechuudha. Innis immoo guyyaa kaleessaa poolisiidhaan kan beekame jechuudha karaa peejii feesbuukiitiin namoonni miliyoon walaaltan hin jirtanii miliyoon yeroo duraanii miidiyaa garaagaraa irratti wantoota safuu fi duudhaa uummata keenyaa cabsa wantoota baay'eedha jechuudha kan inni raawwachaa ture dhugaa dubbachuudhaa fi wanta dhugaa namatti hin tolle qullaa deemuudhaan uffata dubartootaa uffatee dubartii of fakkeessuudhaan miidiyaa kanarratti deddeebi'aa ture jechuudha. Guyyaa kaleessaa immoo akkuma poolisiin beeksisetti miliyoon to'annoo jala oolee seera jala akka jirudha jechuudha. Dhugaa waaqayyoo ani ofii kiyyaatiin baay'ee tokkoon gammadee sababiin isaa namni kun maraataadha. Maraataa jechuun hin dandeenyu, fayyaadha fayyaa jechuun hin dandeenyu jechuudha. Namoonni isatti siqanillee gorsaa turaniyyuu malee mucaan kun irraa deebi'uu hin dandeenye. Gochaan inni godhu kuni kan baqa uummata keenya madaalle kan nullee hin madaalle jechuudha. Miidiyaadha wanta ta'eef namoota biyyoota garaagaraatu daawwata. Haa ta'uti garuu kun immoo akka biyya keenyaatti illee baay'ee tokko dhugaa miidhaa tokko agarsiisa jedheetii yaada jechuudha. Nufi kiyya baay'ee tokko yeroo inni miidiyaa kanarratti as deddeebi'ee wantoota hin taane wantoota ciggaasisaa akka fuula namaa fuula waaqa duratti illee gaarii hin taane hojjetu argaa turre jechuudha. Namni mucaa sanitti hin gaddine hin jiru dhugaa waaqayyoo namuma akkasaa yoo ta'e irraan kan hafe namoota isa fakkaatan irraan kan hafe jechuudha. Namni mucaa kanatti hin gaddine namni mucaa kanarraa komii hin qabne hin jira jedhee yaadu jechuudha. Xinnaa kaasee amma guddaatti namoonni kaan immoo qeeqa gochaa jiru jechuudha. Miliyoon akkamittiin seera jala ooluu danda'e kan jedhanillee hin jiru. Warroonni akkasaa seeraa fi aadaa duudhaa biyya keenya warroonni cabsa warroonni akkasaa jechuudha. Warroonni isa fakkaatanii miliyoonaa fi seera jala oola jedhanii komii dhiyeessaa jiru jechuudha. Maaliif borus immoo kan kana caalu tarii gadi ba'uu danda'a. Miliyoonii torbee kana keessatti magaalaa Finfinnee keessatti jechuudha. Gochaan taane hojjetee ture jechuudha uummata gidduutitti. Uffatan taane uffatee akkasumas immoo paantii shamarranii fuudhee afaanitti illee cuqqaallatee mataatti illee kaawwatee fuulattiin xaragatee wanti inni hin goone hin jiru jechuudha. Harkitanii jirtu. Kuni gaarummaa qaba afanaasaa otoo hin taane tarii namni irraa barata jechuudha. Innaa mucaan kun akka kanatti nutoo deddeebi'u si'ammaaf seera jala oolee jira. Baay'ee tokkoon gammadee gaafa seera jala oolu wanta tokko irraa baratee tarii deebi'ee nama ta'uu danda'a. Namni seera jala gaafa oolu kan nama ajjeese yookaan nama miidhee gaafa seera jala oolu wanta tokko irraa baratee yookaan immoo iddoo dhaqe sanitti iddoo seera sanitti wanta sanarraa deebi'uuf yaalaa jechuudha. Tarii mucaan kunillee deebi'ee boru nama nagaa nama gaarii ta'eetu nuufiyyuu fakkeenya ta'uu danda'a jechuudha. Namni akka badeetti akka nafni jennee nuufillee fakkeenya akka ta'u ta'a jechuudha. Garuu mucaa kana akka kanatti hin cal jedhanii otoo ilaalanii borummoo kan kana caalu fiduu danda'a. Kaleessa dheengaddaa minaan paastaa hojjetee affeelee warratee mataa irratti naqatee mataa irra nyaachaa ture wantoota hin taane jechuudha. Kunillee akkasumas immoo uffata shamarranii uffatee shamarran fakkeessee wantoota baay'ee godhee xaqulmaa jaarmaallee uffatee akka nama dubartii harma qabuutitti illee wantoota baay'ee hojjetee ture jechuudha. Yeroo darbes immoo qullaasaa surree ofirraa baasee qullaasaa uummata gidduutti dhaabatee ture jechuudha. Torbee darbe keessatti immoo gosa biraatiin deebi'ee dhufe. Mucaan kun tarii anis ittiin beekumsa argachuuf ta'ee dhugumatti sammuudhuma isaa takka kanatti waan gaarii iyyaanneef ta'ee dhugaanaaf gaaffidha jechuudha. Tarii nama hundumaafiyyuu gaaffii ta'uu danda'a. Beekaa haa godhu wallaalee akkas haa godhu hin beekamne wanti beekame hin jiru jechuudha. Innaa garuu namni yoo wallaalee kana godhellee isa beeku tokkorraa barata. Kan namni gorse nama dhagaa jechuudha. Maadha mammaaksa Oromoo wayifuun mammaakne yoo beekan muruu yoo wallaalan ofittuu muruu jedha. Oromoo wayiif mammaakee kana jechuudha. Yoo beekanii beekumsa ofiitti fayyadamu yoo hin beekne ta'e immoo
kan namni beeku tokko irraa beekumsa namaa qooddatanii irraa fudhatanii baratu jechuudha. Xinnaasaa ta'u guddaa. Mucaan kun eenyu fakkeenya akka fudhatee kanarraa maal akka bare namni beeku hin jiru. Mucaan kun beekaa akka kana gochuu fi jaallatee akka kana gochaa jiraachuu fi yookaaniif immoo dhugumatti sammuusaatu tuqamee hirrina qabaatee kana gochuusaa wanti qoratamee beekamu hin jiru jechuudha. Poolisii yeroo ammaatiif qorannoo jala geggeessee jira. Tarii sammuusaallee qorachuu waan hin oolle dhugumatti mucaan kun fayyaa ta'ee waan kana hin godha yoo ta'e dhugaa waaqayyoo manni seerri jechuudha. Wanta murtootti murteessu tokko gochuu qaba. Sababiin isaa boruu mucaan kun kana haa godhu malee dhaloonni kanarraa baranii kana qaldii fakkeessanii wantoota inni godhu kana shaakaluu danda'u jechuudha. Keessattuu dhaloonni reefu ol guddachaa deeman, dhaloonni xixiqqoon, ijoolleen xixiqqoon, dhaloonni boruu jechuudha. Mucaan kun akkuma kanattiin itti fufee jireenyuma akkanaa jiraata yoo ta'e bifa qaldiitiin wal fakkeessanii kana qoodatanii fudhatanii itti fayyadamuu danda'u jechuudha. Dhaloota baay'ee mancaasa, dhaloota baay'ee balleessa. Maaliif yeroo ammaa kana keessatti ijoolleen waanuma argite gadi baatee gooti wanta ta'eef waan irraa argite boruu kanuma gooti jechuudha. Akkuma yeroo darbeen fakkeenyaaf Shibirreen yeroo duraa sana miidiyaa kanarratti yeroo diraama hojjechaa turte namootallee yeroo ishiin arrabsitu. Ishiin garuu bifa diraamaatiin arrabsiti. Ijoolleen immoo namoonni baay'een immoo isa fudhatanii itti wal arrabsaa turanii jechuudha. Kunis immoo akkasuma ta'a. Otoo har'a mucaa kan akkuma kanatti cal jedhanii ilaalanii wanti kun hundumtuu isaaf milkaa'ee borummoo maal akka inni gochuudhaa jiru waan hin beekamnee fi an akka kootiitti mucaan kun seera jala ooluusaa baay'ee tokko na gammachiisee baay'ee tokko itti gammadee jechuudha. Seera jala ooluu jechuun du'uu miti. Seera jala ooluu jechuun lubbuutu bahee miti. Tarii of bareennis waan achi keessaa bahu jechuudha. Wantoota godhe kanarratti gaabbeetoo jechuudha. Mucaan kun maatii isaa hin kabajne, fira isaa hin kabajne, saba isaa, lammii isaa hin kabajne, biyya isaa hin kabajne, waaqallee hin kabajne of gararraatti jechuudha. Mucaa kanarraa kun hin eegamu. Mucaan kun an akka kootiitti jechuudha. Otoo nama nagaatti kan jiraatu ta'ee uummata tajaajiluudhaan silaa. Uummati isaa waa baay'ee isarraa eega. Har'a mucaan kun ofii isaarra darbee nama namaaf waa gochuu danda'udha. Ofii isaarra darbee nama isaa gadiillee gorsuu danda'udha. Maatii isaatiifis keessaayis immoo wantoota humna isaatiinis hojjetee haa ta'u baratees haa ta'u nama maatii isaa gargaaruu danda'udha mucaan kun. Waan harka guutuu kenneefi sammuu guutuu kenneefi qaamni isaa hundumtuu guutuudha. Innaa kanaan jedha an akka kootiitti akka yaada kiyyaatiitti jechuudha. Dhugaa waaqayyo namni yaada garaagaraa qaba. Garuu ani ofii kiyyaa mucaan kun seera jala ooluu isaatti duraanillee ani baay'ee tokkoon komachaa ture keessa kootiitti jechuudha. Maaliif mucaan kun maaf seera jala ooluu hin dandeenye? Maaliif akka kanatti kana godha kan jedhu baay'ee tokko natti dhaga'amaa ture jechuudha. Peejii isaa duraan nan qaban ture ofirraan bulookee godhe. Sababiin isaa wantoota hin taane wantoota nurraa hin eegamne gochaa jira wanta ta'eef jechuudha. Ijoollee baay'een immoo yaada isaanii chiikota isaa mukatti hidhaayii jechaa jiru. Sababiin isaanii chiikonni isaa kun baay'ee gamsiisan ta'e hin beeku. Chiikota baay'ee qabas ta'e hin beeku jechuudha. Namni maaluma isaa ilaalee mucaa kana jaallata. Waan gaarii waan godhuuf immoo nama nagaa waan ta'ee jiruuf immoo karaa gaariirra waan jiruuf immoo akkamitti namni isa jaallachuu danda'an naaf hin galu dhugaa. Gaaffii natti ta'a jechuudha. Namni nama iddoo namummaa isaatti jechuudha. Gochaa namaatu namaa gadi nama godha. Hojii ofiitiyyuu namaa gadi nama godha. Malee waan hunduma keenya iyyuu nama taasisee fakkaatti isaatiitti tolchee nu uume. Garuu immoo hojiin nuti hojjennu gochaan nuti goonu namummaa keenya gadi buusa jechuudha yeroo tokko tokko. Akka nuti nama taane kan nu dagachiisu nu taasisa. Innaa gochaan mucaa kanaa baay'ee fokkisaa. Baay'ee namni garaan nama kana mucaa kanaatti hin gaddine hin jiru. Harmooliin, haadholiin, abbootiin jechuudha. Akkasuma dargaggoonni illee. Warroota kinoo ittiin miidiyaa isaanii guddifachuuf, warroota kinoo ittiin beekamtii akka isaatiitti argachuudhaaf isa jala fiigan irraan kan hafe, warroota fakkaattii isaan irraan kan hafe namni mucaa kanatti hin gaddine hin jiru. Mucaan kun maqaa Itoophiyaa dhoosisuu yoo hin qabu ture akka kanattiin jechuudha. Amma biyyooti garaagaraa miidiyaa kanarraa yeroo kana mucaa kana arganii intee Itoophiyaan kana dhaayi, Itoophiyaan akka kanatti hin deddeebitii jedhanii biyyuma keenya illee akka gadi buusu taasisaa jechuudhaan akka kootitti.
Mucayyoon takka illee hin jirti afaan Amaariffaatiin kan dabarsitu tokko ishiin illee otoo seera jala nu hordofte baay'ee tokkoon gammadaan ofii kiyya. Mucayyoo gufuu xiqqishuu takka jechuudhaan akka malee nyaata Itoophiyaa jettee sanuu Itoophiyaa maqaa dhooftee alaabaa Itoophiyaatti bira keessee sanuu nyaata akkatti ishiin nyaattu jechuudha. Ishiin illee miidiyaa kanarra deddeebi'aa jirti. Otoo ishiin seera jala oolteen baay'ee tokkoon gammada dhugaa waaqayyo. Itoophiyaan akka sanitti nyaata nyaatu. Seera qaba akkamitti akka nyaatu. Keessattuu dubartiin dhiirota yoo sun taane keessattuu dubartiin akkamittiin akka nyaata nyaattu seeratu jira jechuudha. Maaliif koo barumsa irrattuu hin baranna bara. Saayinsii irratti namni hin baranne hin jiru. Kutaa tokko kaasee barate namni keessatti saayinsii keessatti hin argine hin jiru. Saayinsiin akkaataa nyaataa seera nyaataa illee nama barsiisaa jechuudha. Yoo tarii nama hin baranne ta'e malee. Mucayyoon sun illee akka hin taanetti akka nurraa akka biyya keenya hin fakkaannetti kan ishiin nyaattan biyya tokkodha kan nyaata akka malee nyaatu tokko miidiyaa kanarratti sadarkaa kan qabu. Tarii isaaniin dorgomaa jirti ta'ee dhuguma akkuma kanatti nyaatti ta'an beeku dhugaa waaqayyoo jechuudha. Mucayyoon sun afaan Amaariffaatiin afaan ishiin haasoftu gisee tokko immoo waliin beekamu. Nyaata garuu akkamittiin akka ishiin nyaattu dhugaa waaqayyoo nama sodaachisa. Mucayyoon sun amma ishiin nyaata akkasittiin kutattee afaan itti qajeelchitu sana iyyuu hin geessu. Ammuma nyaata sana iyyuu hin geessu ofuma ishiitiif guddinni ishee jechuudha. Innaa yookaan namni dhugaa waaqayyoo maal bakka jedhan iyyuu nama wallaalchisa. Yeroo ammaa kanatti ijoolleen baay'een tokko safuu uummata keenyallee cabsaa jiru. Akkasumas immoo uumaa isaaniillee gararraatti baay'ee tokko sodaachuu dadhabanii jiru jechuudha. Innaa waaqayyo nutti araaramu. Uumaan keenya nutti araaramu malee wanti deemsifamaa jiru wanti ta'aa jiru biyya lafaa kanarratti waan namatti hin tolle waan nama hin gammachiisne tarii warroota akka sanitti hin jiraatan gammachiisuu danda'a malee dhugaa waaqayyo baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Itoophiyaa keessatti wanti deddeebi'aa jiru keessattuu innaa kanan isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa yaada kiyya irratti immoo yoon dogoggoree jiraadhe nahuuf kalchaan isiniin jedhaa yoon balleessee jiraadhe dhiifamaa. Na gorsa na jajjabeessa koomentii jalatti yaada keessan barreessaa sabskiraabii na gochuudhaan illee na jajjabeessa dhugaa waaqayyo warroonni afaan biraa dubbatanii waanuma gaarii kan hin taane iyyuu as fidanii dhufanii sabskiraabii isaaniitiif laayikiin isaanii asiifas miti jechuudha. Nyaatuma waanuma ta'e viidiyoo waraabanii kan gad of lakkisan garuu warroonni afaan keenya dubbannu kun maaliif akka ta'e hin beeku wal guddisaan jirru biliisa daraa na guddisaa na jajjabeessaan isiniin jedhaa hordoftoota kiyya baay'ee amma sagantaa biraatti walitti deebinutti nagaa keessan naaf ta'a.